Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh Yaa nama cufa dilii dalagu Eeganaa Rabbiin yoom na qabe Kunoo fayyaas nin qaba Dalagaas hin dhabne Qabeenyi kiyyaas dabalamumatti jira Manaan keessa jiraadhu jireenya gaariin jira laakiin ammoo dilii Rabbiitirra niin jira je'ee ittiin if dagamu Ayata Qur'aanaa ka akkaan nama sodaachisu tokko si haa yaadachiisu Akka anaa fi atiis irraa gorfamnuuf jecha. Ergamaan keenya salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi ja'a, Idaa ra'ayta Allaaha yu'xi al-'abda min ad-dunyaa wa huwa 'alaa ma'aasiihi ja'a, Hoggaanii fi ati argite Rabbiin gabricha isaatiif isaa kannu ka gabrichi dilii dalagu qananii adda addaa ni'maa gabrichi asiin dura hin argin hulaan adda addaa ta duraan isarra cufaa turte ka banamtuuf hoggaanii fi argite Fa'lam annahu istidraaj jaa Rabbiin qaba isaa qabuu jira beekhi jaa duuba akkasitti eganaa ergamaan Rabbii aayata qur'aanaa kana qara'e falammaa nasuu maa dhukkiruu bihi jaa Rabbiin ogguma isaan irraanfatan lakkisan waan Rabbiin isaan yaadachiise qixaaxa Rabbii gama Rabbii as deebuu dilii lakkisuu Rabbi jaalachiisuu ogguma isaan firraa dhiisan akkam goote yaa Rabbi isaan halaakte isaan rakkiste qananii san irraa deemsifte Rabbiin jaa fatahnaa alayhim abwaaba kulli shay'in jaa faallaa waan silaa namni tokko yaaduu hulaa waa cufaa isaanirratti banne jaa qabeenyi isaanii isaaniif dabalama dalagaa bakka isaan hin yaadinii hulaan banamtiif Kheyrii adda addaa fayyaadhaan Rabbiin jireenya duniyaa isaan gammachiisa yeroo waa xiqqoof. Eeganaa Rabbiin ja'a. Hattaa idhaa farihuu bimaa uutuu ogguma isaan waan Rabbiin kanneef kanaan gammadan ja'a. Akhadnaahum baghta oggaa isaan kunoo if ajaa'ibutti seenan mee Rabbiin yoom na qabe dilii dalagee dhugaa kunoo qananii Rabbii keeysuma hin jiru tamiin narraa hir'ate ogguma inni je'e dagutti isaan qabna ja'a bakka isaan hin yaanne fa'idaa hum mublisuun kunoo isaan garaa muratoodha warra hoongawurra tahaniiti jira ja'a duba obboleessa kiyya qananiin rabbii idaa tawaalat alayka sirratti gad deebite laakiin ammoo dilii irra dhaabbatte silaa asliin diliin ati dalaydu akkuma ja'u rasuulli inna al-abda la yuhramu rizqa bidhanbi yusiibuh ja gabrichi sababa dilii dalaguutiin hulaa rizqii ta isaa banamtu fayyaadhaan kheyriidhaan gammachuudhaan ilmaan qaceeluudhaan qabeenyi isaaf dabalamuudhaan ni dhaba ja laakiin ammoo kun gabricha Rabbiin akka inni yaadatu akka inni gama Rabbii deebi'u fadhe akkanan Rabbiin isa yaadachiisa kaan ammoo Akkuma Rabbiin ja'u subhaanahu wa ta'aalaa yani qabaan isaaniif qaba ja'a. Hoggaa qaba qabeef hoo cufuma gartee akkuma warri salafaa ja'an kullamaa ahdathuu dhanban ja'a ahdathnaa lahum ni'ma Rabbiin akkana ja'a. Cufuma isaan dilii haaree ta duraan hin hojjatin dalagan nutiis qananii biraati isaanii finna. Hoggaa isaan keessatti if irraanfatan Rabbiin deebi'ee isaan qaba. Hongoo dhugaadhaa keessatti khasaaran jechuun qabiinsa Rabbii ka boodarra si laaleessurra dilii keessa jirtu lakkiftee gama Rabbii keetii as deebi'uudhaatutu irra caala. Allaahumma ruddanaa ilayka raddan jamiila.